Ashama arka fune jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaa toob nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Haddallee viidiyoo biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoon adda qabattee isin deebi'ee egaa viidiyoodhaan nutti mul'isi warra jettan akkasuma akka ifa ta'e isin galuuf waa'ee rifeensaa irratti qabadhee isin deebi'ee jira. Viidiyoo ofii isin hojjattee jira. Haga dhuma viidiyoo tanaatti hordofaati akkamitti rifeensa keessan kan isin jalaa caccabu bubuqqa'u keessattuu kan nagaafachaa turtan rifeensa yeroo miiccadhe. Addaan naan bahuu walitti rakkataa naaf filamuu didee warra jettan gaafii baay'ee na dhiyeessitan jechuudha. Isarratti kunoo viidiyoo haadha baay'ee jaalattanii fi akkasuma hundi keessaniifuu dhugaatti osoo itti yoo itti fayyadamtanii argitan deebi'aa ati koomentii jalatti yaada keessan naa kenna. Akka isin hin jedhetti itti fayyadamaa jechuudha. Sababni isaas baay'ee bu'aa guddaa qaba. Anu fiigii itti fayyadamee argee kanaan isin biraan gahe jechuudha. Kanaaf hundi keessanuu inni jaalattanii gara viidiyoo kiyyaatti sosa inni dura warri chaayinaalii kanaaf haarawa taatan immoo baga nagahaan dhuftanii koottaa isin hin jennee jirra. Sabskiraayib gochuudhaan gara maatii keenyatti nu dabalama. Wantoota isin barsiisan isin fayyadan gaggabaabduu isin biraan gaha jechuudha. Akkasuma laayikii nu godha. Laayikii yeroo gootanitti baay'ee nu gammachiisa jechuudha. Hagam akka isin nu jaalattan ibsa waan ta'eef laayikii nu tuqa. Akkasuma kan immoo haarawa taatan sabskiraayib ishee dhimtusan gaxxuu gurraachessuudhaan akkasuma ool ishee jettusan yoo filattan viidiyoon akka hin gadhiisan hunduu isin bira gahaa jechuudha. Akkasuma yaada keessan koomentii jalatti illee nu barreessa gaafis yoo qabaattan. Nuuf kennaa isinii gaafatamnaa isinii furannaa deebii keessanis immoo isinii deebisnaa isiniin jennaa isin jaalannaa isin kabajnaa bakkuma jirtanitti kaa viidiyoo tana haga dhumaatti hordofaan isiniin jira. Ishi gara viidiyootti yeroo seennu wantoonni isin barbaachisan maayoneezidha. Maayoneezii isin barbaachisaa barreeffama irraa ka'e malee maayoneezii jechuudha. Waan kanas keessa jiru maayoneezii kana isin barbaachisaa. Anasitti fal'aana sadii isa guddaa lama sitti baasadhee jira jechuudha. Akkuma argitan fal'aana guddaa sadii wanni kun maayoneezidha jechuudha. Avokaadoo nan qaba. Avokaadoo gimmaashi isaa fayyadamee dheedhinaan addaan baase avokaadoo nan qaba jechuudha. Isin ammoo yoo barbaadan akka baay'ina rifeensa keessaniitiin tokkollee fayyadamuu dandeessan jechuudha. Anammoo gimmaashi isaan fayyadama jechuudha. Kana isin barbaachisa. Olive oilii jechuudha. Olive oiliin kana zayitii rifeensaati. Qibaatiidha jechuudha ittiin fayyadaman. Kan nyaata sanii miti kun baay'ee hafuura qaba. Nurgaa. Garuu kan qabdan irraa zayitii nyaata sanii illee itti fayyadamuu dandeessu olive yookiin ammoo zayituun kan jennu san jechuudha. Yookaan immoo kama rifeensa fayyadamtanu kamuu isinii ta'a waan ta'eef itti fayyadamuu ni dandeessanii jechuudha. Amma walitti naanna'ina. Kun fal'aana guddaa. Sadii isiniin jedhee jira. Avokaadoo kana ammoo itti dabalee miksii walitti godhee walitti deebina jechuudha. Amma akkuma argitan qibaatii tana fal'aana guddaa lamatti dabala jechuudha. Waan qabdanirra fal'aana guddaa lamatti dabalachuu ni dandeessani. Kino ani itti dabaladhee jira waan ta'e walitti dabalee jira. Bifa kana qabatee jechuudha. Bifa xiqqoo magariisa fidee jira. Kana maayoneezii fi avokaadoo fi olive oilii jechuudha kan itti dabalatan yookaan immoo kan dhabde yoo ta'e qibaatii mataa yookaan rifeensa keetaniif fayyadamtan hunduu isinii ta'a jechuudha. Erga dibattanii sa'aatii sadii ofirra tursiistan jechuudha. Maayoneezii jechuun baay'ee qibaatii qaba beektu. Kanaaf rifeensa keessaniif baay'ee bu'aa guddaa qaba. Dhugaan isin hin jedhaan waan kan ofirratti ilaaleetti kanan isin dabarsu. Viidiyoo darbe keessatti illee viidiyoo dhammaa nutti mul'isin warri jettaniif kunoo qabadhee isin deebi'ee jira. Viidiyoo tana yoo jaalattan laayik, sheer, koomentii jalatti yaada keessan nu kenna. Ammallee isin irraa furannaa yaada keessan immoo bakka isin hin gallellee na gaafachuu dandeessan jechuudha. Sa'aatii sadii ofirra tursiistanii erga osoo dhiqatiin jechuudha. Sa'aatii sadii ofirra tursiistanii. Booda dhiqattanii shaampoodhaan maadhaan dhiqanna warra jettan shaampoodhaan dhiqattanii shaampoodhaan erga dhiqattanii koondishinarii yoo kan qabaattan ta'e koondishinarii booda irratti godhachuu dandeessan jechuudha.
rifeensa keessan erga dhiqattanii osoo bishaan isaa keessa hin dhumin jechuudha. Gara goguutti erga yaada osoo bishaan isaa keessa hin dhumin qibaatii qabdan fayyadamtan jechuudha. Kun ammoo iyyuu mayoneeziin baay'ee qibaatii qaba waan ta'eef, avokaadoon illee akkasuma baay'ee qibaatii qaba waan ta'eef, rifeensi keessan akka isiniif filamu taasisa. Dhugaa isa hin agartanii mee yaalatti ilaalaan isiniin jedha. Viidiyoo biraatiin ammoo walitti deebina.